Akkam ooltan jirtu ani nagaadha ishee. Barumsa xiqqoo takka waliin barannee dheen dhufe. Barumsi sunis maa inni torbee qidaamee darbee jechuudha. Qidaamee dheengaddaa kana torbee isaa mucayyoo gwaaddanyaa keenya takkatu da'ee ishee bira deemne jennee delivery waamne. Deliveryn kun yeroo darbii wayii nu ergee yaanii bakka customerii keenya jennee yeroo deemnus isaan deemna. Birriis immoo isuma nu erga. Yeroo tokkos nu ergeera gwaaddanyaa kiyyaafis immoo ergeera. Innaa isuma qabadhee nama hamanuu jechuun boolla qotanii ofumaa itti of darbuu jechuudha. Innaa mucaan kun qidaamee isaatii 12 godha akka hin ta'a dhufee haduun na gumnaanan gadi bu'ee haduun na gumnaanan suuqii tokkotti seenee suuqii sanitti seeneen suuqii san keessa odoo hojjechaa jiru dawwale dawwallaan eessa jirtan na suuqii keessa hin jiran jedhee jechuun asirii wayii bitannee baane. Gwaddanyaan koo makiinaa keessa jira birrii yoo erguu barbaadanii walitti qabaatee natti kenna yookaan immoo gwaddanyaan kee sun birrii gadi qabaadha sila erguuf 41 sila erguuf ani immoo 42 fi saantima 20 nan ergaa jedhe jennaan ani jechuun duras nu ergeera waan ta'eef jechuun ishii jedheetoo birrii kaaseetti kenne 1500 birrii 20. Innaa achi hin deemne mucayyoo gwaddinyaa kiyyaatittanii makiinaa keessatti itti hime ishii yeroo samiyyuu garaan keenya ani immoo silan nama hamanuuf silan dafee namatti maxxanuuf dafee naaf hin galu. Miidhameera sargeera miidhamees immoo ammas rakkoon qabu miidhamee dandamadhee kufee naan ka'a. Maaliif gargaarsa waaqayyootiin gargaarsa namaatiin osoo hin taane jechuudha. Innaa kana hin deemnee hin bullee ganama gaafa sanbataa san kootutti nu fuudhee minaaminaan jedhan. Amma gisee isin biraa deebinu makiinaan mucaa gwaddinyaa kiyyaa rukutee mucaan gwaddinyaa kiyyaa hubamee mana yaalaa jirraa jedhe. Naanna'ee mucaan gwaddinyaa kiyyaatti sinnaate wayinee bakka yaani. Achumaan nuyi taaksii biraatiin dhufne. Innaa taaksii biraatiin dhufne kana guyyaa lamaan boodanii qarshii samaaf naa galchuu diddiree jedhee tana zimmedha. Qosiin galchaa irratti eege irratti eegedha. Ishee irratti eegee guyyaa 3 guyyaa 4 akkas irratti eegee. Achumaan inni galchuu dinnaan mucaa gwaddinyaa kiyyaa waliin haasofna sila ta'eef itti madda. Innaan itti maddu kana burtee wayii jedhamti kun ishii suuraa asirratti argamtu tana. Ishiitu dhaqee dura waliin case qabu isaan lamaan. Ani immoo burtukaan tana hin beeku. Mucaan immoo isa kanaa fi mucayyoon hadaadaan burtee kun immoo ishee kana jaalallee isaa turanii wal jina turan hoggaa meeqaa jechuudha. Birrii hergisiisteet ishiin kun mucaa kana birrii hergisiisteet block goote. Sin jaaladha jetteenitti innis sin jaaladha Saudii irraa gara Dubaay si fidaa jedheen janajjanii hoggaa meeqa waliin turanii block goote birrii ergisiistee jechuudha. Ishiin kun dhaqxeet immoo jechoota dhumara isiniifan ka'aa sagalee. Ishiin kun dhaqxeet immoo jechoota hin taane jechoota sammuu namaa tuqu mucaa kana arrabsiti. Innaa mucaa kana arrabsitu ahaa ijoolleen kun wal beeku Oromoodha waan taaneef ishiin kunis Oromoodha ishii Saudii kunis Oromoodha wal beeku. Isaantu gazzaba koo na nyaate jedhee ana iddoo isaanii na buufatee birrii koo na nyaata. Ani garuu hojjedhee nan argadha isaa hilbaanye ishiidhaafis hilbaanye garuu jechoonni ishiin maxxansitu. Maal akkamiin na awwaaluun Innaa gaafachaan ture inni an gaafadhu jedhu nama biraati. Silkii nama biraatis immoo naa erge. Mucayyoo hojii na galchite jechuudha. Mucayyoo hojii na galchite silkii sana erge. Ani mucayyoo hojii na galchite hin beeka malee ijoollee kana Saudii kanaa fi burtukaan tana hin beeku. Burtukaan tana dheengadda tokko tokko irratti ishee erge. Eenyu akka taate hin beeku. Ishii Saudii kana immoo suura isatu erge waan ta'eef tana mucayyoon birrii na nyaatte sinachitti waliin mari'adhaati birrii keerraa fudhadhu jedha. Anan itti kennamoo birrii isatti malee isaanitti miti. Isaan immoo jalqaba birrii san nyaatanii fixaniiru, ergisiifataniiru. Inni immoo maaliif qoreenii yoo si waraante qoreedhaan baha jedheet birrii koo nyaate. Kanadha wal jaalataniit waliin jiraachaa turaniit Saudiitti jechuudha. Saudii irraa si fida Dubaay si fida jedheeni ishiin kun immoo dhaqxeet inni niitii qabaa daa'ima qabaa siif hin ta'u jetteeniit ishiin kun tooftaadhaan birrii irraa nyaattee mucaa kana gante inni immoo nu ganee jechuudha. Maaliif seeti yeroo tokko tokko nama hamanuu jechuun boolla ofii keetii qofoottee itti of darbu jechuudha. Ani yeroo baay'ee namatti na siqaa nama nan jaaladha nama nan amana. Garuu immoo namni nan amanu suni akka ani namaaf ta'u kana naaf hin ta'u maaliif akkas isin jira kunoo sagalee isaanii sagalee ishii sagalee isaa dhaggeeffachuu dandeessu kanadha galatooma. እሷ ልጅ ነው ዝምድና ያላችሁ ልጅ ሳውዲ አረቢያ እያለች እያስገባች ወዲያውኑ አስገባላታለሁ። ለአባቷም ለወንድሟ አለ ወረቀቱ ማስረጃው በትክክል እንድትሰሚ ነው። አሁን ከሳምንት በፊት እሪ አለች። ዘመድ ታሞብኝ እናቴን እንደዚህ ምናምን ብላ። Okay እባክህን እንደው 20,000 ብር ብቻ አስገባልኝ አለች። እሺ ብዬ 20,000 ብር ባስገባው በንጋታው block፣ ጠቅላላ block block። እሺ አልኩ። ምን አደርጋለሁ? ስለዚህ ደግሞ እኔ ደግሞ የተማርኩት ምንድን ነው፣ እሾክም በእሾክ አይደለ፣ እናንተ እዛው ስለምትተዋወቁ ያለብኝን ገንዘብ እዛው ስታጣጡ እዚህ የሚጎለውን ገንዘብ ወዲያውኑ ተሳሰቡና እዛው ንገሪያት፣ ተሳሰቡና እዛው የሚቀረውን ነገር ወዲያውኑ በ account ቁጭ አደርጋለሁ። ቁጭ እኔ ያለኝ customer ራሱ በቂ ነው። ይሄ ሌባ ጥርቅም እኔ አልፈልግም። እናንተ ሌቦች ናችሁ ብዬ አይደለም ወይ እህት አለም፣ አጋጣሚ ስብሰባ ላይ ነበር። ከስብሰባ አቋርጬ ነው። እንትን በይ፣ ኢሞ ካለች በኢሞ ላይ አይበይኝና ለእሷ የላከውትን መልእክት፣ ማለትም ወደ ዋትሳፕ መላክ ስለማልችል ነው። ስልክ ያለች አይደለ ይቺ የምስኪኖቿ የእሱ ስለሆነ እና ያልክልሻለሁ። ከዛ በኋላ ችግር የለውም። ያለውን ገንዘብ፣ እዛ ያለውን ገንዘብ ለአንቺ ያስተላልፉልሽ። ከጎደለ ትርፍ ካለኝ ደግሞ ይመለስልኝ። ያ እንደዛ ነው። ምክንያቱም ያው አያቴ ሲያስተምረኝ የሾክን በሾክ ነው የሚለው፣ ለዛ ነው። አሁን ደግሞ የልጅቷን ብር በላ እንዴ? አንተ ምን አይነት ሰው ነው? ይኸውልህ የአንተ ፎቶ እኔ ጋ ነው አለው። እግዚአብሔር ምስክር፣ የልጅቷ ብር መልስ። እቺ 1500 ነበረ አይደለም? ከዛ ልጅቷ block አረጋል አይደለም? አንተ እኮ ከየት ነው እናትን አፈር ብላ ደደብ። እሺ፣ ይኸውልሽ ስምም አልጠራሽም፣ ስም ስለሌለሽ ግን እንዲህ ነው አይደል? በሀገራችን በቆምጮዎቹ እሾክም በእሾክ የሚባለው እንደዚህ ነው። ገብቶሻል? ስለዚህ ምንም ችግር የለውም። አንቺ ጋር ምን ብር አለኝ? የኔ ብር የግራዋ ቅጠል አይደለም። እንዲሁም ያክስትሽም ልጅ ደግሞ እባክህን እናት ታሞብኝ ነው እባክህን ብላ ከ4 ቀን ነው ከ5 ቀን በፊት አስገብቼላት፣ ለምና እዝጎ ብላ አስገብቼላት ወዲያውኑ ስልኳን block block። እኔም በተለይ block block፣ ታውቂያለሽ? Block block። በሰፊው ደግሞ እንገናኛለን። አሁን ክብሩ ይስፋ ለመድኃኒዓለም። ዝም ያልኩሽ ያን ሁሉ ስተነፍሽ እግዚአብሔር ቀና የሚልኝ የሚያደርገኝ ሰዓት ላይ ያድርገኝ። አሁን መልስ የለኝም ብዬ ነው። እንደ እግዚአብሔር ፍቃድ ቀና ብያለሁ። ወደፊትም ቀና እላለሁ። አሁን ያው ልጅ ሜዳውም ያው ፈረሱም ያው። ስለዚህ አዎ የልጅቷ ሳንቲም ልልክላት ሰጥታኛለች። እኔ እግዚአብሔር ይመስገን ላኩልኝ ሲል ከዚህ በፊት ተቀብያቸዋለሁ። ወዲያው ነው ማስገባላቸው። አሁን ግን ገንዘቤ ስለቀረ እዛው ስለምትተዋወቁ ተደማምራችሁ የጎደለ ካለ እሰጣቸዋለሁ፣ የጎደለ ደግሞ ከሌለ በዛው ይሆናል። አካሲላልቴ አሁን ተረዳሽኝ? እንዲህ ነው አየሽ፣ ቆምጬ ሂሳብ ሲሰራ። ወይኔ አምላኬ፣ አንተ ሰው ነው እንዴ? እኔ እመጣለሁ። የት ነው አለው? የት ነው አለው? እስቲ ነገ እግዚአብሔር እመጣለሁ፣ አንተ ጋር እመጣለሁ። እግዚአብሔር፣ አንተ ሰው ነው እንዴ? አንተ ጅብ፣ ዝም በላ አንተ ደደብ፣ ናት ናፈሬ ብላ። አዎ ቆምጬ ነው አንተ። አንተ ቆምጬ አይደለም እንዴ? አይመስል ረሳ እንዴ? ቆምጬም ረሳ እንዴ? እንዴ ምን ነው? አይገርምም? አይገርምም? እንዲህ ነው። አይሽ እንዲህ ነው። እኔ ቆምጬው ነኝ ከቆሻሻ ላይ ያነሳሁሽ። ለማንኛውም ደግሞ ቁጭ ቁጭ አድርጌ እንደ አንቺ ለማያውቅሽ ታጠኝ። ይህንን አማርኛ መቼም እንዴት ይገባሻል? አንቺ አማርኛ አይገባሽም እንዴ? አገርሽ እንኳን ከከሌ ጋር እንዳትገናኙ፣ ኧረ ከእሷ ጋር ማንም እንዳይገናኝ የምትባይ እኮ ነሽ። እኔ ሰው እኮ መስለሽኝ ነው እንዴት ብዬ እንደ ሰው አስቤ። ከምን እንዳነሳዎች ታውቂያለሽ እ? ያሉት የራስሽ ወገን ነው የምትይው፣ ሲስቁብሽ ሲያላግጡብሽ እኔ እንዳንቺ አይደለሁም። ምክንያቱም ተምሬያለሁ ቆጥሬያለሁ እንጂ እዛው ቤት እያለሽ ለቁርስና እንትን ሳንኳንኳ በር በቢጃማ ሆነሽ አለ ፎቶ። አይ ምን ነው ሸዋ አለ የሀገሬ ሰው። ምን ነው ሸዋ ተው እንጂ ምን ነው ኧረ ተው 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 አለ። አዎ፣ አንተም ታውቃለህ። አንተ ቆምጬ ነው። አዎ እሱም አውቃለሁ። አንተም አዎ፣ አንተማ ቆሻሻ ነው። ለመጨረሻ ቆሻሻ አንተ እንጂ። አዎ ታውቃለህ። አንተ ደግሞ አንተ ሰው አይመስልም እኮ አይጥ ይመስላል። እግዚአብሔር እኔ እኮ አንተ ጋር መጣ። እግዚአብሔር ምስክሬ፣ አንድ ጥፊ አይቀርም። ናት ነፈር ብለህ ዝም በል። እኔ ጋር አትወሪ ደደብ። አሁን ቀሉን ተይና ቀሉን ይተውና እ ቀሉን ወደኋላ አስቀምጡትና ወደ ቁም ነገሩ ይግቡ። ገንዘቡን እባክዎት ወደ እኔ ሳይሆን ወደ ልጅቷ ገንዘቧ ወደ ተወሰደባት ይመልሱ። የጎደለውን እንሞላለን። የጎደለውን እንሞላለን እ ደግሞ እንትን ላለው በኦሮመኛ ደግሞ ቆይ የሆነ ቤት ወይ ሄጄ በኦሮመኛ ደግሞ እንዲነግሩሽ አደርጋለሁ። ማለትም በትክክል እንድትረጂ ዋናው point ኡ ላይ እንመጣበታለን። በአንቺ ጉዳይ ላይ እንደ አዲስ ዘመን ጋዜጣ ገና አነብልሻለሁ ታሪክሽን። አሁን ቁም ነገሩ ስለ ልጅቷ ገንዘብ አይደል ዛሬ የመጣሽበት። ስለዚህ አንቺ ጋር ገንዘብ አለ፣ የተላከበት እንትኑን delete ብታደርጊ እኔ ጋ አለ እ እንዲሁም ደግሞ የአክስቴ ልጅ ናት፣ እባክህን ሳትልክ በፊት የግባላት ብር እባክህን እባክህን 500 ድራማ አስገባላት ብለሽ አስገብቼ ልካለች ያኔ። ከዛም በኋላም ሁለት ያስገብታል ገብቶላታል እ በኋላ ላይ የአንቺ የቤት ስራ ሆነና እባክህን ሰው ታሞብኝ እንዲህ እንዲህ ስትል እኔ የዋ የአብርሃም በግ አንስቼ እንኪ ያልኳት፣ እሷም ደግሞ የአራዳ ልጅ ስልኳን ጥርግፍ አረገች። እኔም ደግሞ እሾክም በእሾክ ነው አልኩና እንግዲህ ምን ይደረግ መቼም የወጋውን መርዝ የሆነ እሾክን ማውጣት የሚቻለው በሾክ ነው ይላሉ እነዛ የቀድሞ እናቶች እና አባቶች። እንዲሁ እንደዛ ብዬ ሄድኩና ያንን እሾክን እንደው ንቅል ሳረገው ያው እንደምታየው ደም በደም አልሆነም፣ ጥርግፍ አረገች። እኔም ደግሞ እሾክን በእሾክ ነው አልኩና እንግዲህ ምን ይደረግ መቼም የወጋውን መርዝ የሆነ እሾክን ማውጣት የሚቻለው በሾክ ነው ይላሉ እነዛ የቀድሞ እናቶች እና አባቶች። እንዲሁ እንደዛ ብዬ ሄድኩና ያንን እሾክን እንደው ንቅል ሳረገው ያው እንደ ወይ እህት አንቺ አታውቂያትም፣ አንቺ አታውቂያትም። ያችኛዋ እህትሽ ጓደኛሽ ታውቃታለች። ስራ ያስገባቻት እሷ ናት። እሷ እኔ አላቅም፣ እሷን እኔ አላቅም። ለእሷ ብሌ ነው እንዴ እኔ የሚበቅለው? ያኔ አስበው ምን ሆኖ ነው? እግዚአብሔር ይወዳል እንዴ እንደዚህ አይነት? በኢየሱስ እኔ በቃ አሁን ነው በቃ Soba warroonni jettan immoo paartii lammaffaa irrattanii gadi isinii dhiisan naga'ee fi sagalee walii waraaban birrii mucaan ergee fi kan isheen deebisteef paartii lammaffaa irrattiin immoo isinii gadhiisa. Galatooma, guyyaa gaarii isinii jedha.